kam jirtan kabajam to tafi ordoftota mati odem odefanno ken harraf kabanne diyanne isim birangennam anga saganta ken adumatti nufa naturan afferra kennam ajjecha welisa hacaluun desatin kan himatame tilawun yami hida umri gutun akka dabamum anni murti olana federala ramaddi lidata daddachi akka farra shururka fim imota hera lamafa murte seram anni murti jahi matam tota saden tilawun yami kabada gammachu fi abdi alama yorattim murte adabbi kan dabarse hagaya sadi barakum alama fi nikdami tokko daddacha oleni matama lamafa kabada gurmu hida cima wagga kuda saddetin yo adabamu himatama sadaffa di almayu amam ida salpa jaja ittimurta iram anni murticha bella madar berati himatama to kofatila on yamim raga gandarra to sababa hindi fanni jedef murti kibta ta darbitti bella me kan turim daddacha guya darbi ole kananis welisa jalun de sarati kallati dan lukasun kan himatame tilawon yamim ida cima umri gutun akka adabamu murta iram tilawon yami sababota adabbina firisa jadun awasa kesatti amala garin qaba mati gar garam sababa hin baram nef yakkara wadde kan jedu diye sempotin alanga gama satin tilawon yami abao shane fim wayane wajjin tawon motumma fonkolchu fi yakkara watem faida nun fati fulubbu balles yakkasumas hawasa kestati hokkora umo fi yakka kanara wate jechun adabbi nakkati jemu gafataniru manni murticha sababota adabbi hirri sanjede tilawon yami diye fati kessa hawasa kestati amala gari kaba kan jedu kofa fudate turim matamala mafaka bada gamachum gamasatin sababota adabbina firisa jedu walfakata tahan ihesuf datama kan argate hawasa kesati amala gari kabature kan jedutu kan jedu kofa fudate turem kabada gamachu meshawarana seran alhidachun faida himmalle argachuf jecha yakka kesati hirmanna gode ida cima wogga kuda saddetin akka adabamu itti murte sera mataman sadafan abdi alamayo kirawatami odifanno kenno disusatin akkasumas bala jecha sana boda turi hambisu kumacha oso dandau oso hindrawatin wana fif jecham ida salpa jaja itti murtairam dabbin namota sadan irratti darbe uyota toataman irra kase wan lakka amof matama sadaffa abdi alamayo yero adabbisa tumure wan jiruf yakabratin yo barbada men ala hidada akka gaddi famu manni murti ajajairam Minister Imala America Anthony Blinken dimma yero amma Ethiopia kessa jiru fi faya demsa motumma ceumsa Sudan ilalchisun minister mumme Sudan Abdallah Hamduk walin mariataniru gawonni laman woran nikaba Ethiopia timudate karananole amara fi afaritti babalachusa akkasumas yaddo hala namoma nanno Tigray kessatti badadu ferratti mariataniru sawajir Imala America Robi galgalabasen gawonni laman dimma gabasale ulolton nirtira ammas de Ibuun Ethiopia galaniru jedhu fim ibbatas gabbiinan nicha irratti qabatu ilaalchisuun marii taasisaniiru ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Anthony Blinken fim ministeerri muummee Sudan Abdallah Hamduk qaamoleen lamaan dhukaasa dhaabu waliigaltee irratti hundaa'erra akka gahaniif jajjabeessuuf waliigalaniiru akkasumas mariin siyaasaa hundaan mataa fim walabummaa fi tokkummaa Ethiopia eegsisuuf akkasumas namoonni gargaarsi barbaachisu daangaa tokko malee akka argatan taasisuuf hojjechuu waliigalaniiru kana malees aangaa'onni laman ce'umsa demokiraasii Sudan keessatti gaggeeffamu fooyyessuufim walitti dhufeenya Ameerikaaf Sudan cimsuun haala itti danda'amu irratti mari'ataniiru dhiyeenya Sudan daawwatanii kan turan hooggantuun dhaabbata gargaarsa USAID Samantha Power naannoleen bakka waraanaan dura turanitti akka deebi'aniif gaafataniiru haaluma kanaanis humnoonni TPLF naannolee Amaaraa fi Affaarii akka bahan akkasumas humnoonni Amaaraa Tigraay lixa keessaa akka bahan gaafataniiru hooggantuun kunis waraanni furmaata waaraa ta'u akka hin dandeenye kaasuun waraanni Eertiraa Tigraay keessatti argamus yeroo dhumaatiif gumaatummaan bahuu qabu jechuun toora Tiwiitarii isaanii irratti barreessaniiru Samantaan itti dabaluunis eeggarsi namooma Tigraay akka qaqqabuuf qaamoleen hundi lola dhaabuu qabu jechuun dubbataniiru ejensiin sagantaa nyaata mootummaa gamtoomanii walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Suudaan jidduu jiru gaarii ta'uu baatullee Tigraay karaa Suudaaniin deeggarsa dhiyeessuuf hojjechaa jiraachuu ibsuu isaanii Asoosheet Pireesi gabaaseera mariin deeggarsa namooma dhiyeessuuf cufameera kan jedhame naannoo Tigraay qaqqabuuf taasifamu baay'ee rakkisaa ta'uu daayireektarri itti aanaa sagantaa nyaata addunyaa
Sudan Marian Wardi dubbataniru. Marian Wardi kanan dura kara Sudanin kamaditoni kuma shantama gara Ethiopia gestu ifsaniru. Dubbihima ministera dimala Ethiopia ambasadar Dina Mufti ifsa isani kamisa darbe basanin kuyatokof Ethiopia da watani kanturan hojiga gesiton USAID tamanta power imalesani kanan ministera mumme Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wajjin dubbachuuf fedhii qabaatanis argachuu akka hin dandeenye dursa itti himame ture jedhaniiru. Amantaan Dr. Abiy argachuu dhabuun waan erga biyya gahanii itti himame miti jechuunis dubbataniiru. Erqabuma osoo hin dhufiin ministeerri muummee fi itti aanaan isaanii dhimma biraatiin qabamanii waan jiraniif gaggeessitoota biroo waliin akka wal argan itti himame ture. Kanaafis ministeerri nagaa Mufariyaat Kamaal waliin akka mari'atan ta'e jedhaniiru. Tasaa amantaan talaallii COVID-19 miiliyoona 1.5 Itoophiyaadhaaf fidanii dhufuu kaasuun kanaafis ni galateeffanna jechuun ambaasaaddar Diinaa Mufti dubbataniiru. Amantaa Paawar akka namoonni odeessan fedhii siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhiibbaa uumuu fi akka hin dhufnes himaniiru jedhaniiru. Ana kan na dhibbisee gara na dhufeef dhimma deeggarsa namoomaati malee dhimma siyaasaa fi mootummaa jijjiiruutti hin dhufne jechuun Aadde Mufariyaatitti himuu isaaniis dubbataniiru. Amantaan Aadde Mufariyaat wajjin marii bu'aa qabeessa ta'e godhaniiru kan jedhan ambaasaaddar Diinaan. Ambaasaaddarri Ameerikaa tun asitti yaadota garaagaraa nuuf kaasaniiru. Ameerikaatti yeroo deebi'an waan jedhan immoo walumaan kan ilaallu ta'a jedhaniiru. Handaallee Ameerikaa dhaabbata USAID gaggeessitu kun Suudanii fi Itoophiyaa daawwannaa kan taasifte ulaan karaa Suudaniin jiru akka banamuuf dhiibbaa gochuuf jedhamee wanta odeeffamaa ture isaanirraa akka hin dhageenyes dubbataniiru. Dubbihimaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Mufti dhimma reeffa namoota laga daangaa Suudanii fi Itoophiyaa gidduu jiru keessatti argame ilaalchisee gaafii dhiyaateef kuni gocha TPLF propaganda godhateera jechuun dubbataniiru. Miti dabaluunis eenyummaan namoota kanaa fi eessa akka dhufes deebii kennuu kan qabu TPLF malee mootummaa miti jechuun ambaasaaddar Diinaan dubbataniiru. Mootummaan filannoodhaan hundaa'ee fuula duratti marii hunda hammataa ta'e gaggeessuuf qophii akka qabu kan himan ambaasaaddar Diinaan marii kanaan miseensonni TPLF fedhii mari'achuu qaban yoo keessatti hirmaatan rakkoo qaba jedhee hin yaadu jedhaniiru. Gama biraatiin torbaan kana keessa lammiileen Itoophiyaa biyyoota adda addaa keessatti rakkachaa turan 1,500 ta'an gara biyyaatti deebifamus dubbataniiru. Suudaan deeggarsa hawaasaa idil addunyaa waliin mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti araara buusuuf hojii eegaluuf akka jirtu gabaafame. Miidiyaan Suudaan Tiriibuun akka gabaasetti ministeerri muummee Abdallaa Hamduuq mootummaa Itoophiyaa fi gaggeessitoota TPLF walitti fiduun karaa nagaan akka mari'ataniif deeggarsi namoomaa lammiilee nagaa akka dhaqqabu gochuuf qaamolee lama waliin quunnamtii jalqabaniiru. Kun daawwannaa hooggantuun dhaaba gargaarsa Ameerikaa USAID Samantaa Paawar Suudaaniif Itoophiyaa taasisan booda kan dhagahamedha. Akkasumas ministeerri haja alaa Ameerikaa Antoonioo Biliinkan dhimma waraana naannoo Tigraay irratti muummicha ministeera Suudaan Abdallaa Hamduuq waliin mari'ataniiru. Hamduuq kaka'umsa araara buusuuf jalqabe kana hooggantoota IGAD, Eritiraa fi biyyoota lixa michoota isaanii tahan Ameerikaa fi Faransaayitti himuu gabaaseera. Suudaan waraana 69 lakkoofsisiisee naannoo daangaa Amaaraa fi Tigraayitti ammaan kana deemaa jiruun yaaddofteerti jechuun baqattoonni Itoophiyaa ammallee waraanicha baqachuun gara Suudaaniitti galaa akka jiran himameera. Kanaaf Suudaan mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti araarri akka bu'u gochuuf hojii eegaluu jirti jechuun Suudaan Tiriibuun kan gabaase. Gama mootummaa Itoophiyaatiin garuu TPLF garee shoror keessa jedhe waliin marii taa'uuf akka hin barbaanne qondaalli mootummaa Zaadiq Abarraa dhiyeenya kana BBC wajjin turtii taasise irratti dubbateera. TPLF humnoonni erga mootummaan dhukaasa dhaabuu gartokkeen labsuun naannicha keessa bahuun beeksiseen booda daangaalee naannichaa na jalaa fudhataman jedhan deebifachuuf ulaa gargaarsi namoomaa itti galuu cabsuuf naannolee ollaa keessatti babal'ifachuu isaanii gabaafameera. Waraanichi dhiyeenya naannoo Amaaraa fi Affaar keessatti ta'aa jiraachuun wal qabate yoo xiqqaate namoonni 200,000 ol ka'ee isaanirraa buqqa'u maddeen mootummaatti dubbataniiru. Mootonni Kaartuum walitti bu'iinsi kun bakkeewwan sabaa fi sablammoonni keessa jiraatanii fi qonna keenyaa jiru akka Beenishaangul Gumuz keessatti dubbii hammeessu danda'u dubbataniiru. Ajjechaa Dargaggoo Gammachiis Moosisaa karreeffisaa bishaan keessaa argametti shakkamuun haadha warraa isaanii dabalatee namoonni jaha to'annoo jala oolu itti gaafatamaan bulchiinsa nageenyaa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waaqjiraa dubbataniiru. Dargaggoon ganna 28 fi ogeessi fayyaa hospitaala Reeferaara
yuunivarsiitii Wallaggam gammachiis Moosisaa adoolessa 24 bara 2018 fuudhee guyyaa tokko booda manaa bahuun achi buuteensaa dhabame. Maatiin erga barbaadanii dhabanii boodarraa poolisiif gabaasa gochuun barbaachi cimee itti fufe. Barbaacha maatii fi hiriyoonni isaa qaama nageenyaa waliin godhaniin reeffi isaa magaalaa Naqamteerraa fageenya xiqqoo irratti kan argamtu haroo Sorgaa keessaa kibxata gaafa adoolessa 27 bara 2013 argamu maatiinsaa dubbatee ture. Itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waggaarii jechaa isaa waliin waan wal qabatu waan beeknu hin jiru jedhaniiru. Jaakkeettiin isaa qarqaruma bishaanii reeffi isaa keessa argame mukarratti fannifamee argame. Kiisii jaakkeettii isaa keessa immoo qarshii 7,500 ol argameera. Qubeellaa warqee fi sa'aatiin harka isaa irratti argameera jechuun obbo Misgaanuun waan poolisii fi maatii irraa odeeffate dubbateera. Reeffi dargaggoo Gammachiis gaafa bahu karaa alaan qaama isaa irraa miidhaan qaqqabu mallattoon mul'isu hin jiru ture kan jedhan obbo Misgaanuun funyaan isaa irraa dhiigni qofa akka jiru dubbataniiru. Ajjechaa isaa waliin waan wal qabate odeeffannoo homaa akka hin arganneef gadda guddaan itti dhagahamu kan himan obbo Misgaanuun poolisiin dhiiraa 4 fi dubartoota 2 shakkiin to'annaa jala oolcheera jedhaniiru. Tokko haadhumti manaa inni fuudhe waan tokko tokko beekti eeruu nuu kennuu dandeessi jechuun poolisiin shakkee to'annoo jala jirti. Kan biraas mana suuraa inni viidiyoo itti hojjechiisu deemes taateen kun achitti raawwateera laata jechuun poolisiin isaanis to'ate qorataa jira. Hidha isaa bulee gaafa adoolessa 25 bara 2013 deebiif mana maatii intalaa deemuuf jecha haalota mijeeffachuuf manaa bahu maatii irraa dhageenye jechuun obbo Misgaanuun dubbataniiru. Gatii konkolaataa cidhaaf kireeffatee ture kaffaluu fi viidiyoo cidhaa isaanii maatii intalatti agarsiisuuf jecha hojjechiifachuuf manaa bahuusaa maatiin poolisiif gabaasa godhee ture. Reeffi ogeessa fayyaa ganna 28 Gammachiis kibxata magaalaa Naqamtee keessatti qarqara laga Sorgaan jedhamutti argamu maatiin nagahim. Reeffi dargaggoo kanaa erga bishaan keessaa baafame qorannoof gara hospitaala Phaawulositti ergamee ture. Waan qorannoo maatii irraa argachuu baannus reeffi isaa gara bakka dhaloota isaanii aanaa giddaa ayyaanaatti deebi'uun sirni abwaalchaa akka gaggeeffamu taasifameera. Namoonni dargaggoo kana dhiheenyatti beekan waliin hojjetan amala gaarii inni qabu yaadachuun du'a cidha isaa bulee isa muddatetti gadduu miidiyaa hawaasaa gubbaatti ibsataniiru. Gammachiis guyyaa cidha isaa bulee dilbata fuula feesbuukii isaa gubbaatti fuudhuu isaa jeest meerid jechuun suurota huccuu aadaa fi ammayyaan haadha warraa isaa waliin ka'an maxxansee ture. Kabajamtoota hordoftoota fi daawwattoota maatii ODM sagantaan har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Sagantaa birootiin amma walitti deeminutti nagaannuuf tura.